booda kalaqaa rabbii uumama isaa ajaa'ibaa hojii qalbeeffannaa qalbii wixinee kenna malee kadaame isaa dhaqee handhuura isheerraa baatee waan hin jirre waan hin yaadamne dhiigni akka bishaanii jabaatee har'a nama guutuu taate wal jettee daddarbamaa tirattee garaanis lafarra lootee akka bofaa mukaaf namatti hirkattee ol jettee dhaabattee gaaratti sutaattee akka bofaa kaleessa otoo hin jabaatiin akka har'aa homaa takkan beektu dabaa keessoon kee qulqulluudha akkuma waraqaa ishee adii garaan kees dhiifamaan guutuudha tasallee yaaddu badii isa boo'u ilaalteen dabartu gortee ijatti mimmaa naqxaa isa gammaduuf ni gammadda mana gaddaa si naftan naqxa gufannaa miila namaaf naata uf anaa nyaatu jettee lafaa kaata garaan kee waakiin qabu dhaba dhalta nama qofaa miti bineensa bosonaayyuu madaksitee wajjin galta beelli fi dheebuun kee jaalala garaan kee jibban beeku foolii namaa yaadda halaala yaadi kee fafa namatti nakeeku nagaa fi simannaan kee ho'aa fuulli kees ifaa akka bakkalchaa yoo homaa haadhabdeyyuu golaa sesseeqni ilkaan kee quubsee nama galcha ture har'a garuu maal godharee kun hunduu akka kosii galaana keessa buutee gaarummaan jaalalli haramee sirraa darbeetu ofittummaan keessa keessi buute isa dur bakkeetti achi baatee maaloo goraa darbaa caalaa koottaa manuma koonaa laalaa jettu gattee ilaa dhufe immoo ebeluun sun gallabaa mana kootti galchaa gale moo anatu isa qallabaa jechuutti kaate si'ii manaa maaddiitti gadi taa'u tokko bakkeedha ijoo jenna daddafa fuutee golatti hin kaattaa hamma haadhoo keetiin baqattee gaafa duute biyyoo wajjin nyaatta har'a jabaannaan maal taate maaltu budaadhaan si nyaate addunyaan daran sitti mi'ooftee akka dhadhama nadhii dammaa midhaan cubbuu nyaattee si ooftee jiraachuuf yaadda ammaa hawwii lafaan machooftee akkuma waan jiraattu kuma haafa addunyaa siifachi oofte akkuma waan jiraattu kuma meena dhaga'i waan si gorsaa waan naaf galee waan naaf ife maaliifan si dhoksa addunyittiin akka qilleensaati hin qabamu otoo duukaa fiiganii achi buutee dhabamu yaa jamaa baratu dabe moo namatu dabe seerri namummaas maaliif cabe otoo walii taanee walii naanee dugdatti wal baannee wal baasuu qabnu bara walitti taanee akka dugdaaf gara taliila nagaa booreessinee oliif gadi waluun kurre isa qabnu nagaa jechuu dadhabnee qarshiitti dabarsinee wal gurgurre akka madaa qubaa yaanni garaa gubaa jedha Oromoo hidhaa jireenyaatti hiikkatee isa cuqqaallate malee gurraa namni jiru waan baay'ee argaa bara fukkisoo harreen gara manaa sareen immoo gara margaa bara isheetu damnaani miilli mataatti ejjetee hooqee mataanis gad cabee lafaa qooqe goonni daboomee daba dheense teellaattis shiraaf gurra qeense ko'eessi arjaan doqdoomee nyaata gatee summii baata daagiin sobaan gamnoomeetu gamoo jallinaa ijaaruuf kan meenaaf eeyyami waan si gaafadha gaarummaan inni ganamaa keessoo keetti kan caafame arjoomni inni kaleessaa har'amaaf dhibee eessa sassaabbachuu jettee badhaadhina gaara dhiibdee buutee baatee sagalis kaatu sagal kuftee qullaadhuma keefte qullaa keefte kanaaf hanga lubbuun jiraattutti haqaan bulii soba dhedhimsi alaanfadhuuti gara haadhoo keetti gara garii liqimsi ofii kee qofa jiraattee darbuudhaaf haadhoo keera dhaabdee ciqilee daba hojjettee gaarii arguudhaaf ija lameeniitee hin buusiin qilee guddachuu haadhoo keetti naadini dura gortee takaa dhufis hin gaadini toli yoo si baate si haa baatu yoo si nyaate si haa nyaatu dhimma isaati dhimma isheeti jennee maalii walirraa dheensinaa hidda malee xannachoon dhiigu nuti wal baqannaan eenyuyyuu nutti hin fiigu jirbiisa salphoon wal gargaarteetu arbasa guddaa hiiti goondaa xixiqqoo wal qabatteetu garbasa guddaa ceeti
Yaa haadhoo afaanii obboleessa laga gamaa erga anaan argaa koo si jibbisiise achumattuu jiraadhu fayyaa si imannaa faaqee ollaa konaa wayyi. Ilaamee si inni siif guutee gammadaa foorcaa jiraattu kuni dhagayatinni boochee iraarfamtu kunis qilleensatti baatee balaliitus fiigdee allaattiin dhumni ishee lafuma siif guutes sitti hir'ates sitti toles sitti bades dacheentu fafuma.